jijjiramaan dura yeroo ummanni keenya kaabaa kibbaa bahaa dhiyaatti qabsoo karaa hadhaa ta'een finiinsaa turetti muummee ministeerri keenya Dr. Abiy Ahmed Looreetni nagaa addunyaa utuu karaa aangootti hin dhufin dura yaadama warraaqsa dinagdee Oromoo jedhu bocuudhaan Oromoon warraaqsa cimaa dinagdee irratti yoo gaggeessine injifannoo siyaasaa soo argate injifannoo isaa guutuu ta'uu hin danda'u karaa jedhuun yaadamni kun immoo qixaan hojiitti hiikamee jijjiiramni olaanaa gama kanaan dhufaa yoo hin deemneen alatti hiree siyaasaa yoo argannes milkaa'uu hin dandeenyu karaa jedhuun utuu injifannoo siyaasaan dhufin dura toora kana bocuudhaan toorri kun akka hojiitti hiikamu taasisaa turaniiru. Warraaqsa dinagdee Oromoo yeroo jennu wantoota gurguddoo afuridha. Tokkoffaa finni duraa, finni murteessaan mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa sadarkaadhaan jiru dinagdee yaa hoogganuu kan jedhudha. Mootummaa hooggansa sadarkaadhaan jiru waan biraatiin qabamu oduu hin taane hubatee dinagdee hubatee humnoota dinagdee sochoosee dinagdee qixaan akka hoogganu taasisuudha. Inni kun isa jalqabaati. Inni lammataa imaammatoota tarsiimolee seerota hojimaatota fedhii fi faayidaa uummata keenyaa dinagdee uummata keenyaa irratti rakkoo ta'an jijjiiruudha. Sirreessuudha. Imaammata tarsiimoo hojimaatota uummata keenya sakaalan oduu hin taane uummata keenya humna dinagdee toran akka ta'u taasisuudha. Inni sadaffaa fi inni murteessaan uummanni keenya daangaa hanga daangatti xiqqaa haga guddaatti socho'ee sochii dinagdee olaanaa keessa akka galu taasisuudha. Inni arfaffaa fi inni dhumaa isa kana si'oomsuudhaaf dhaabbileewwan adda addaa industiriiwwan adda addaa ijaaruudhaan kana si'oomsuudha. Kaayyoo arfan kana qabateeti kallattiin warraaqsa dinagdee Oromoo kan bocame. Kallattii warraaqsa dinagdee Oromoo waggaa 8 har'aa bocamee hojiitti galame sun har'a qabatamaatti hojii jijjiiramaa hojii qabatamaa guyyaa guyyaadhaan ilaalama mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti jijjiirama olaanaa fidaa dhufee jira. Carraa kanaan muummee keenya Dr. Abiy Ahmed maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin maqaa uummata Oromootiin galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada.